Tanii waa hunda wallaahi dubbii nama taana dhukkubaa isaati. Dhaggeeffadhaa, namni waliin nu fixu jiru ayyaani. Ayyaan deebitee jechuun waa'ee jaartii tijaa waan isii galche hin qabu. Amee akkam jedheen dubbadha ayyee. Rakkina qabaadheetii man rakkina maallaqa qabaadheetii miti, alhamdulillah, wallahi rakkina maallaqa qabaadheetii miti. Garuu namni anaaf jaartii diina waliin godhu jiru ayyaani, obboleeyyan kiyya. Wajjin nyaanne duwinee, tokkollee taatu. Wajjin nyaanne duwinee. Jirra jirtu, hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii namaa. Baga nuuf jiraattan, nuuf jiraadha ammallee. Arra gaa maaliin dhufte jechuun keessa hin oolamu. Arra gammachuu ajaa'ibaa tanaa hin dhufe. Alhamdulillah. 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 Nallee jibbitanillee obboleessa kiyya baafadhee, alhamdulillah rabbil aalamiin. Waa hedduu kan jala deemee jiru quba qabdanii. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Egaa waa hunda egaa naan xumuree ni jiraa miti. Takkasiitii obboleessa kiyya baafadheetiin jiraa, gaafaan bira dhaqee waa hundaafuu isin araarfadhee isinillee gaadhiif manaa gootanii. Takkasiitiin isiniin jaa lammaffaa deebii ilmi namaa tokko gaa dongoruun kiyya waan noolamnee anillee dongoreetiin jiraa. Dongoruu kiyyaaf na okkolchaan isiniin jaa. Asirratti alhamdulillah, fakkeenyaaf jaartii ta'e jaartii ta'eetii ayyaan arragaa obboleessi baga rabbi baasee kalee isin viidiyoo san gadhiiste, viidiyoo isin gadhiiste agartanii jettanii anarra waa biraa takka waliin dubbannu jirtu. Obboleessa kiyya kana bahuudhaaf bagaan gammachuu guddoo takka na dhagaame, wallaahi wabillaahi. Duraan jechuun waan takka osoo itti hin waan akkanaa kanaa dhufaa yookaan immoo guyyaa hanga kana taa'aa jee anuutu itti yaanne, wallaahi itti yaanne. Dubbiin as keessaa kun ni beeytanii, waa hunda waan nama barbaachisaa ni beeytanii. Takkasiitii gaa obboleessa kiyya bahuu kanaaf hedduu takkaan gammachuu qabaa. Akkasitti haa gammachuu zalaalam rabbi nu haa godhu. Taakkanaatii obboleeyyiin qaqqaalii fi gaggaarii namaa, ana obboleessa kiyya niin jaaladhaa jechuu ani isa jechuu ittiin dhaqu jeetiin nama ijoollee taanis jechuu itti ergee waa hundi egaa waraqaa fixe booda akkasitti waa hundi itti ergee hallii godhe. Akka silaa jaartiin isaa fakkeenyaaf dhayixeef amma dura isin himeetiin jira, wallahi wabilla isin himeetiin jira. Kijiba afaan dheeratti dhugaan isin himaa miti. Namni bar viidiyoo irratti ol ba'ee miidiyaa irratti afaan meeysuu yookaan afaan gaarumsuun wannaa miti. Yoo isin taate, yaa obboleeyyiin kiyya, mee fakkeenyaaf arraan tana isiin tun nama booda rahiima ani kun ilmoo tanaaf adira toofi. Lammaffaa deebi yoo jaartiin tiyya ofirraa na ariite jechuun, yoo jaartiin tiyya ofirraa na ariite, manni alhamdulillah mana bal'aa, alhamdulillah mana nin qaba. Jaartii jechuun akka ofirraa na ariitu fi godhanii deebi'anii mana arabaatii galtee quban qabu bakka biraa dhayinee nuti illee achitti jechuun dhayinee ilaallee kijibbasiitti malee firraa akkanuma firraa itti malee dhayinees laallee naafi ashaa dhayinee ilaallee. Garuu yoo namni tokko gaa nama si dheeysee ati bakka biraa sirraa dhale, maali hammeenyummaan jiru kun maali gaafadhee hin ture. Fakkeenyaaf waa hunda itti guuttee jechuun jaartii biraa sira fuudhuu deema maarra yaanii namni tokko ni beektan. Ayyaan tana nama gaariin seenaa, wallaahi wabillaahi, ayyaan nama gaariin seenaa. Ayyaan siraarra gaarii taachuu baatte irra hammeenya fedhoon qabaadde waliin nu fayyisuu qabdi moonaa fi isiinoo fakkeenyaaf waan godheef dirqama akka jaan dhageesse nama aannan nama dhiiga si obaase aannan obaasii jette Oromoon duraanuu. Ani yoo fakkeenyaaf yoon dhiiga obaase isin dirqama dhiigamoon obaasuu qabdi. Mee ilaalaa, isin fageessaa ilaalaa, dhugaan isiniif himaa. Ilmi namaa takka dhalaa dhalaa kireessiniiti isiillee dhalaadha. Na jala hordoftee fakkeenyaaf aan amma dhugaan isitti hima, dhaggeeffadha, waan takka takka hin dubbadhu. Har'a fakkeenyaaf yoo nan obboleessa jettee ammeenya isii hedduu kana dubbadhu taate wal dhabuu danda'an, dhugaan isii hima, dhaggeeffadha. Ilmi namaa tokko wallaahi dubbii ajaa'ibaati, dubbii ajaa'ibaa dubbiin tana dhibdeen. Garuu alhamdulillah har'a waan hin dubbadhu hin qabu. Obboleessa kiyya baga gammaddee, obboleessa kiyya. Tanii si balleessu hunda dhiifamaa siin jaa. Viidiyoo sana ilaalii ani jechuun karaa dhaabbadheetiin ijoollee sitti ergee naatiin hojii wal lolla jeetiin sitti ergee jaartii wajjin jechuun anaatu waan kana hunda anaatu xumure. Taakkanaatii aarifoo keenya, obboleessa kiyya qaalii, dhiifama ani manatti hin dhufee si fayyifadhaa. Rabbii jai dhiifama naa godhe ati. Garuu immoo jaartiin ta'e jechuun waan fitu jirtu ammallee ni agartaa, aarifoo rabbii jecha mee waa hunda ni agartaa. Jaartiin teetuun har'aan tana deebiteeti jechuun jaartii tiyya viidiyoo martee. Akkana jettee namni tokko fakkeenyaaf yoo nan qaanfare wana ta'e akkanatti qilleensa irra ol baasuu qabdi mee fakkeenyaaf. Faami waan kanarra sirrii hin jirtu yoo fakkeenyaaf ayyaa nama biraa ijoollee nama gurguddaa keessaa qabna. Kettetti himu amma dura waa'ee kana sitti waan dubbadhee nan dhageessu aarfooti kun anaara guddaa wanni su qabu tana. Ayyaan tun waliin akka nuuf xuufeetu ni beeyta. Wallaahi billaahi ayyaa waliin nuuf xuufeeti. Wallaahi billaahi ayyaa. Maaliif waliin nuuf xuufeeti isin akkanatti maali naafeeti maali bakka diina waliin nu godhuu feeti isin. Hayi deebitee irra naaf ijaarti diina waliin goote. Aayishaa fa'aa arrabsite. Yaa dhageeffadhaa. Aayishaan tanuma gartan sanii sin dubbisu aarifoo hidhaan baasi naan jettee wallaahi na dubbisutti hin jirtu haa viidiyoo wajjin marru malee garaa qulqulluudhaan na dubbisutti hin jirtu. Ammoo fakkeenyaaf jaartiitti yoo akkuma fedhii taate arraan tana waa'ee jaartiitti yaa haasee eenyu wajjini ayyaan kabajaan kintaala jedhan abbaa quunda firaa deebisa. Agaa hordoftoota kiyya jechuun ani kun yoon kalata qabaadhees arra yoon fakkeenyaaf badii fedhe qabaadhe na sattaruu hin qabdu ayyaan miidiyaan ol baasuu qabdi. Innaan baana fakkeenyaaf ani alhamdulillah akka silaa isin yaaddetti bar faamiin bar bika galu hin qabu jaaniiti bar haxiinxala waan kana dalaganii waa san dalaydee jechuu mana duraan fakkeenyaaf mana fuutee wana dalaydee garuu alhamdulillah manni bashbash Manii namni galu amishii manii qabaachuudha. Alhamdulillah rabbil alamin. Takkasiiti ani ayyaan hanqa namaa takka kabajaa guddoo sun qabuufiiti waa meeqa dalaguu jirti ayyaanii agaraa jirtanii. Warreen jechuu dhalaan dhuga biyya namaa kana keessatti ani dhugaan isin hima dhaggeeffadha. Ani jaaritii hedduun jaaladha. Jibbisisii qabaadheetii miti. Garuu namni kun yaada dhaluma jaartumaatu ifiif si miidha ifiif yookaan jaartiin yeroo fakkeenyaaf sammuu waan akka hin qabaanne yookaan jaartii biraa qabdaa jettee lubbuu si rakkatte waan gootuu hin qabdu gaa. Horiinuu bikka ciisumsi ciise ciibsi toleef ciisaa jaan. Isinii galee dhaba maallaqa hin qabu wallaahi wabillaahi. Dhaba maallaqa jaartii rakkina keessa teessuuf isin qabu. Alhamdulillah. Maallaqa baasee isin garsiisuu hin danda'a. Wallaahi wabillaahi. Isinii galee garuu ayyan jala haa dhaabbattu isin isan. Yoo ayyan jala hin dhaabbannee ayyaani hojii viidiyoo inumaa tun haaseen ta'e miti isiillee hin beeku. Wallaahi ani ayyan jala isin dhaabbattu qofa karaa isin itti walii gallu. Ayyaan jala deemtee ayyaan nama waliin fixuu malee faayidaa kan qabdu. Silaa har'aan tana takkaa obboleessa ayyaan takka akkanatti kilmaa takka hojii jenne uffata takka hojii uffanna naaf inni inni. Wallaahi wabila uffata takka hojii uffanna warra keenya guutuu beeka takkaa nuti asii miti biyyatti olulee hin beeknu. An takkaa yoo nagarree on jaartii obboleeyyee waliin fixxu ayyaan qofaa nagareen. Takkasitti hordoftoota kiyyaa ani hammeenya biraa qabaadhee osoo hin taane ayyaan tana summii isii keessa jirtuun beekaa. Ammaa miti mana arabaa ta'uun baatichaa dalagaa irraa jechuun jaartiin akka dalagaa irraa hin buune gootee isii bira buusus hin beeku waa meeqa itti kijibdee jechuun anama duraan isii wal beekaniif hin taa'u anammoo dubbii numaan dhagaa isiin bilbila kee jaartii biyyaa barbaaddite amma duraa'u wajjin haasa'u jirti isinii galee. Wajjin haasa'u jirti jechuun fakkeenyaaf shabakaa irra hedduu shabakaa namni biyya dalagaa jiru tokko tokko ta'e malee shabakaa hedduu itti fayyadamtu. Waa hunda itti himtee waa hunda itti guuttee ilmi namaa kun gaa namni kun nama sirra dur lafa bulee fi kaan tokko miti. Jechuun waa hedduu dhalaan ammaas weerra shaaxarummaa qabdi. Ayyaan kijiba itti guuttee jaartii ayyaanumaa akkana godhee akka isiin fakkeenyaaf akka dhaluu sii tanaa unaan himin eegana amma naa himtee an nuti dhayinee ilaallee naa fi Aishaan waliin dhayinee ilaallee akka isaan yaada biraa fudhatanii jettu kanaa miti an bira dhaqeetiin jechuun naa fi Aishaan bira inni isin dubbisiifna akka isin jettu fakkeenyaaf rakkina isiin waan kana ayyaana uumuu jirtu ta'uu isiidha gaafa itti dhuftan gartan ammaa miti. Alhamdulillah waa meeqa jechuu ani mataa kiyyaaf wallaahi wabillahi fuudhi isin naan jette isiniin qaba. Sanumaa ammaa isin namni tokko ani Aishaanu akka isin jettan kanatti isinuu kana yana heerumtu jettu fakkaatu. Yeroo tun qooda rabbiiti beekaa ilmi namaa takka isinii galee. Yaarra wal jaalanneef wal furuu dandeenyu. Fadhee akka fedheettan yoo rabbii walii nama qoode malee ilmi namaa abbaan fedhees addas nama baasuu hin danda'u. Har'a immoo ayyaaninumaatu incitii faamiitiin ol baasettee incitii ol baasuun sii tun ani ittiin xiqqaadhu garuu isii ta silaa dhalaadha. Tan fakkeenyaaf rakkina kana isiitti himate tanummaan rakkina kana keessa isiin eeyxee'u jaartootii tana eeyxee'u ayyaani. Maallaqa gargaarti qabdi. Waan gargaarti qabdi. Alhamdulillah nama dalagatu ammaa isaanillee nama dalagadhu waan fedhe na gaafatan nama kan nuufi ammaayis wallahi wabillahi nama kan nuufi waan fedhe xalabee geessuufis ammaayis isinii galee. Takkasiiti ani ayyaanarraan tana deebitee wama kana naa dhufuun si kun garuu ajaa'iba natti tol jira wallahi ajaa'iba dhugaa rabbi. Maaf akka ta'e na dhibe garuu. Arra jechuun dubbii ayyaantan illee isin guddisuun fedhu wanni isii sun mataa na dhukkubsitee ani bakka dalagaatii sittiin dhaqa jeetiin aarifoo baruu dee bo'uu deema gaa'ee aarifumattiin himadhaa jeetiin jechuun calje aarifoo obboleessi yaa fedhu haana tumu fedhu haana dhiisuu na hordofaadhaa dhaqeetiin miilaa mataa dhungadhee dhiifama gaafadhee obboleeyyan kiyyaa miilaa mataa dhungadheetiin dhiifama gaafadhee hadaraa hadaraa na hordofaa subscribe share naa godha. Subscribe naa godha obboleen kiyyaa na hordofaadha. Obboleessa yommuu dhiifamaniin gaafadhaa wallahi dhiifamaniin gaafadhaa miilaa mataan dhungadhaa waan inni barbaadu hunda jechuun waan qirraa ta'e kana hunda niin kannaafi. Takkasiitii yoo dhabe wajji nyaanna naa innini garuu namni waliin hiftu jiru ayyaanii harkaa isinilleen yoo rakkoon takka dhufte booda annumaan dubbadha har'aas boruus namni waliin nu fixu jiru ayyaan Ibrahim ayyaan too ayyaan nu gidduu dhaabbadhu naa yartii gidduu dhaabbadhu takka naafi qaalamaa gidduu dhaabbadhu lama naafi aarifoon gidduu dhaabbadhu sadii ati maaf maaliif jibbitaa waan hangate miila laqaa isin fakkeenyaaf mee awwaan hin jibbuuf tanaa bar namni tokko jaanni beektaa namni waa wayii takkatti hin barre amatatti hin baruu jaan. Amma dhiisii gaafa jechuun firiinnummaa wajjin yaan isaan gaafa si aarifoon garagalchite isin ayyaan naa isin hima dhaggeeffadhaa. Gaafas ka isin jechuun garagalchite ammaa miti. Lammaffaa deebii ilmi namaa tokko yoo akkuma fedhe yoo ta'e obboleeyyan kiyyaa yoo nan kana xas qabaadhe na of galchaa dhiifama naa godhaa obboleeyyan kiyya rabbii jaati. Garuu ayyaan yoon dubbadhe immoo ayyaan maa ittiin arrabsitan rabbii jaadhaati. Ayyaan tan ittiin dubbattan fakkeenyaaf namni tokko bara kanuma nama laaltanii nama kan laaltanii murteessinaa. Namni bareedina fuula laaltanii murteessinaa. Tiyyaa battaqqee tana tanuma laaltaniiti isin waan hin taane na arrabsu jirtan obboleeyyan kiyya. Namni diinoo inni nu godhu jiru eenyu isiidha. Maaliif ani maaliin isin godheen? Haa deebitee waa'ee shiqula jaartii maaltu isii galche fakkeenyaaf? Maaltu waa'ee shiqula kiyyaa isii galche hoo? Obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi yaa isin dhugaan isiniif himaa miti. Ayyaana jechuun lubbuu namaa baasuu deemte naaf arfa ormanii hidhamee hidhaa illee bee alhamdulillah obboleessa kiyya baga naa bee garuu obboleessa kiyyatti isinii himadha takka. Ammoo ayyaana anuu tolchiitiin bareechee irraa dalaga. Dhala akkasiitiin irraa dalagaan. Wallah dhala akkasiitiin irraa dalagaan. Garuu namni wal kabajuu gaarii. Ayyaan eega jaartii obboleessa kiyya taate rabbii ji na dhiisi. Sin kadhadha na dhiisi si kadhadheetiin jedha. Na dhiisi. Yoo dhageesse jechuun afaan Oromoo hoo beekte. Na dhiisi. Takkasitti hordoftoota kiyyaa hadaraa subscribe share naa godhaadhaa na jajjabeessaa na bira dhaabbadhaadhaa. Rakkina biraa qabaadheeti miti jaartii tiyyaas isaan lachuu jechuun wallaahi wabillaa yoo suuraa bakka takkaa kee kanatti isaan gidduu taa'ee siin argine anaatu diqaalaadha dhugaan isinii himaa dhageeffadha anaatu jechuun diqaalaadha abbaan qabu naatu abbaan qabne abbaa fi haadha sanuu hin qabu wallaahi garuu immoo ayyaan na gidduu ayyaan akkana gidduu shuqula kiyya hin seenne ayyaan tana dhaabaan irraa yoo na dhageessan jechuudha. An ammoo obboleessi obboleessi yaada obboleessi dhaabee jira amma mana isaatiin deemu jira. Takkasitti obboleen kiyya dhagee annaa jiradha. Maasalamaa baay. Garuu immoo hadaraa isinitti himadheetiin jira. Hinqaa namaa takka hinqaan boo'is na beektan amma duraasi. Namni tokko har'aan tan narraa dhaamtee jirti ayyaan otoo isin akkana naan jettanii narraa dhaamtee jirti ayyaan. Inshaallah wallaalla rabbitti walii mana nu hundinuu.